Nabiin jannata mallatteeyse duuba. Kana fatanaa harkaa nu qabdu orma keenya duuba. Akkamitti tiisnee dandeenya? Haalli tokko nu gargaaru, wanni ijaan laallu nu gargaaru, alatti gabbaanu wanni ijaan agarru nu gargaartu, mana ol deebinu wanni nuti itti hojjetannu takkallee nu gargaartu. Qubuma tokko akka tuquuni azaaba seenta. Qubuma tokkoon tuquun jannata seenta duuba. Jennan aljannatu aqrabu ilaa ahadikum min shiraaki na'lihi wannaaru mithla dhalika nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ibiddi jahannam hanga kophee miila keessa kaayatan, quba keessa kaayatan, hanga haanni sun miila dhiyaatu daran jannanni isin dhiyaata. Ibiddinis akkasumaaya. Tuqiinsuma tokkoon jahannam seenta, tuqiinsuma tokkoon jannata gorta. Waan laafaadha duuba. Akkam taana naafiyati? Yoo akkam taane haraam kanarraa eeguu dandeenya? Yoo akkam taane dubri kun eewalama? Yoo akkam taane dardarri kun eewalama? Dhoysuun ni mala. Usnee deemuun numa taya. Xabi'aa hawaasa keenyaati. Waan hamtuu hunda dhoysinee deemna, numa beeyna, numa dhoysina, anillee nin dhoysa. Laakiin isa ni dhoysanii? Isa dhoysuun ni ta'a. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixate jenna afaan Oromoo duuba. Dhukkubni bakka qaanyii si qabe qaanyii fixate himuu qabda doktoratti. Bakkitti immoo bakka qaanyiiti. Bakka kana waa na bahan jechuma qabda abadan duuba. Li'annahu dawaan argattu yoon kaan duuba. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixatee jaan duuba. Isan dargaggoota isinuma kanaaf waa dhaama. Biyya abbaan dardara ajaju hin jirru. Dargaggoota namni fuudhuu dandahe bobba'ee dalagee intala takka masruufuu dandahe fuudhaa duuba. Fuudhatti qaaxaroo hin qabinaa duuba. Furmaanni duraa kana duuba. Man tazawwaja qad hufiza nisfu diinihi falyattaqillaha fil nisfil baaqii. Namni fuudhe amantii isarraa cinaan tokko dhibbatti cinaan tokko tiifame hanguma hafe keessatti rabbii isaa haa eeggatuu jedhan duuba. Cinaa tokko fuudhumaan nagaya goote maal jedhanii seef goote maal jedhaniin seef laal fuudhumaan 50 seef goote duuba. Shantammaan hafe numa tiisita kana duuba. Hoggaan akkana jiru abboonni gariin ijoollee xixiqqoo gama fuudhaa afeeree haju'u jira as keessa yaa abbaa ajaa'ibaa duuba rabbi si haa qajeelchu. Ilma kee sartafikeetaa fi kaartoona akka fuudhu feeta ibidda jahannam irraa eewaluun feetu immoo duuba. Haa qaraatii fixu maal abbaa isaa fixa. Qaraatii isii boodan ibiddaa qaraatii isii boodan ibidda jahannam akkam isa godha mucaan kun. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Akkam godha? Abba akkanaa jira, haadha akkanaa jira, intala heeruma kutte, abbaa mucaa fuudha kutte. Miciyyoon haa qaraatii fixxu, qaraatii fixxu. Qaraatii booda maaltu jira? Karaa kam deemaa fixxi mas? Amna tam deemte go fixxu kana? Oduma garruu akka naman garree. Osuma dhageenyu akka naman dhageenye. Osuma beeynu akka naman beeyne. Yambar waan dhagaa jalaa. Yoo jaan anillee muttafaqun alee isin wajjitu. Wata qonna dhibuun qabu. Jaldeessi odoo mixii barbaadu dhagaa ol qabee jawwee arge jedhan jambar jee irra gatteebise jedhan. Yoo akkana goone sahliidha yookaan yaa ma'ashara shabaab man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Haadhaa nidaa labsa Nabi Muhammad biraa ba'e sallallahu alaihi wasallam. Labsa lakkoofsa qabatee ba'e anqasii qabu. Namni fuudhuu dandeessan hojjettanii bultii dandeessan fuudhaa. Fuuni ija gannama qaba, qaama nama haraam irraa eegaa dawaa duraati duba. Maftee.